Welcome Akkuma to gadhiisanii FewTube. Jilba dhaabee odon hidhee hiiku. Subii azaana dura Allahu akbar natti ja'an namni jiru akka jirutti amanaa beekan maskee. Maaltu si yaachise mee anaa si gaafata naan deebisini garuma kee keessatti wanni hirriiba si dhoorkee jilba dhaabdee hanga azaana duratti teesse sun maaliifi? Mee ufumaa deebisi an an anatti as hin deebisi. Hujii manaa si haa ta'u. Maali wanni akkasi? Diini si rakkise. Waan tokko amantirraa ka badeetu si cinqe. Maaltu akkasi jilba si dhaabsisee hanga azaanni duraa azaanamutti si teessise san mee maali mee ufumaa ufii deebisi mee. Yaada maali? Waja'alnaa lilmuttaqiina imaamaa jedhan. Uf duuba yaaduu jechuudha. Gadaa har'a naa fi ati jirru kanaami godhaa jirra waan Rabbi nu goosise. Waan Rabbi nu goosise godhaa jirra. Hanga humniti nu hayyamte godhaa jirra. Rabbi ja'alnii muqiima salaati wa min dhurriyyatii Rabbanaa wa taqabbal du'aa. Yaaboo guyyaa kana achi fixadhaa aboo mindaa keessan guutuu fudhadhaa. Lakki hin barbaannu funyaaniin nu haa ba'u. Hayyee hujiin namaa dhiisa malee hujiin hin dhaabbattu bee. Sumaa dhiisa malee hujiin hin dhaabbattu. Hujiin dhaabbata yoo jette mana amaa beek ati keessaa galtee jecha hujiin hin dhaabbattu. Ati dhiiftee jecha hujiinis hin dhaabbattu. Sumaa dhabama malee hujiin ni deemti. Hayaa gaa eega isin dhiiftan hujiin dhaabbatuun taatu wasta'jara qawman aakhariin. Tuuta biroo fide ammas. Aboo warri kun ganamarraa kaasee ilaa guyyaa dalagee hin barbaannu je'e. Asirraa fuudhaa guyyaa hanga hafe xumuradhaa wastakmiluu ajral fariiqeyn. Mindaa jara lachuutuu walitti fudhadhaa jee warra ganamarraa dalagee asit dadhabe kanallee mindaa isaanii walumaanuu cinaa guyyaa hafe kana achi fixaa guutuu fudhaa jee. Jallo dhaggeeffadhu. Dubbii yeroo nama miliixeen beekanii beek. Marhabaa jettee tuuti tun hojii seente. Hogga salaata asrii geesse ni dadhabde. Dadhabnee jedhan. Yaa boo baqiya minal yawmi qaliilun. Aboo rabbii ja'a guyyarraa waa xiqqoo hafe. Asrii namni ga'e guyyaan maaltu hafe? Aboo guyyaa waa xiqqoo hafe. Aboo hanga kana sabbaraa fiixa baafadhaa. Yabboleessoo waan irra wal taane fudhadhaa. Lakki Maa camilnaa baaxilun nulleen kafalin funyaanin nu haa baatu dhaamne jedhan nuti hujii. Ya miskiina wallah. Asii gala haasawni kun. Shuf tuuta tana tuuta amaanaa dadhabde amaanaa ilmoo dabarsuu dadhabde hujii itti kennamte xumuruu dadhabde umrii xiqqoo tan fixachuu dadhabde tuuti tun. Hayyee dhiiftanii dhiifne fedhii teessaniin dhiiftan gaa ee fedhii teenyaan dhiifte. Hayyee gaa dalagaan amma maaltu hafe guyyaan ma hangam takka hafe amma sa'a asrii jirraa bee sa'a 10 irraa haga aduun seentutu hafe jechuudha. Zamana gabaaba ammoo yeroo murteessaadha yeroo itti hujiin xumuramtu. Hayyee wasta'jara qawman aakhariin ammas tuuta biroo kontiraata kenne. Boo warri isin dura dalage mee waan kana qajeeloo dhageeffadhu. Hin rafin hedduu rafte si ga'a. Tuuta biroo fide ammas. Aboo yaa obboleessoo warri wajjiin jalqaba hojii tana eegale oofanii guyyaa sa'a jaha dhaaban. Tuutti biroo achirraa fudhattee asrii kana dhaabde. Isin asirraa kaasaa xumuraa waan jara dalagee san jalqaba guyyaa guuturraa kaasee ilaa asii san fudhadhaa jee. Tuutti sun eenyu beektaa? Tuutti sun nuyi. Tuutti gama asrii fuute sun durumaanuu asri jirra jechuu si himeeti beek. Guyyumarraa'u asri jirraa beek jalqabumarraa'u. Tuutti sun ummata kana taate. Ni fudhatte tuuti tun kontiraata hanga hafe kana. Hanga amma oofaa jirru kanaa beeki hanga Nabi Muhammadii asii kanaa beeki sallallahu alaihi wasallam haa laaftu haa jabaattu tuuta sanii beeki tuuta baallii fuute baallii fuute. Asii galaa baallii fuute tuuti tun. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Ta'muruuna bilma'ruufi wa tanhawna 'anil munkari wa tu'minuuna billaah. Khayra umma fuute baalli. Guyyaa hangafe kana xumurtee waan guyyaa guutuu fudhatte. Yaa Rabbii keenya jette tuutti. Yoo hujii nuutu irra hojjete akkamiin tuutti tun harka guddaa argattee nuti zeeroon baanaa jennaan, dhaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa'u, tuni kennaa tiyya, abbaa fedheef kennaa. Quxisu dhalootaa ni beek. Nahnu al-awwaluuna, nahnu al-aakhiruuna al-awwaluuna beek. Barsiisni Nabi Muhammad akkana sallallahu alaihi wasallam. Nuti dhalootan quxisuudha, ammoo carraan angafa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkasii beek. Namni miizaana wahiin beeyne hogga tuuta takka mudate, amantiin tun odo deemtu tuuta takka ta gatii siin beeyne yoo mudate, guyyaa san fashaltii beek. Ulfina tuutan beeyne, waan ba'attee deemtuun hanga inni ga'u hin beeyne, guyyaa tuuta san harka dhufe guyyaa san badaa beek. Guyyaa san fashalli isaa. Asrii san dhufne nuti. Wastakmiluu ajra alfariiqeyni nuun jedhe. Fuudhaa hanga kan achi xumuraa, wastakmiluu ajra alfariiqeyni. Tuuta lamaan sa'aa jahat dhaabe fi ka asritti dhaabe san xumuraadha, waan isaan silaa fudhatanillee wajji fudhaa jedhe. Fuunee beeki, abbaa Rabbi dhoorke haa dhoorku, dubbiin fuudhamtee beeki, fuudhati fuudhamiinsa akka ummatatti fuune. Nu keessaa kabeellan jiraatuun, baajiin jiraatuun, ballaan jiraatuun numaatii himi beeki kun. Jiruma duniyaatu akkana. Hormaanni baajii fi kabeellaa wajji jedhan. Abaluu horii qabaan baajiis lakkooytee, kabeellas lakkooytee, horiin 100 guutu. Abbaan fedhes haa kabeellawu, abbaan fedhes haa hokkolu, abbaan fedhes haa caccaqu. Akka ummatatti fuune amaanaati. Amaanaa akka ummatatti fuune. Amaanaan fuune tun, innaa caradna al-amaanata cala as-samaawaati wal-ardi wal-jibaali fa'abayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna minhaa wa hamalaha al-insaanu innahu kaana zaluuman jahuula, ba'aa fuudhaa dhufne. Sahaabaan Nabi jala ta'anii sallallahu alaihi wasallam irraa fuudhan. Taabiciyyoonni sahaaba irraa fuudhan. Warri itti aanu irraa fuudhe. Ilaa gadaa keenya kana gahutti fuudhaa dhufne. Mana kana, masgida kana. Anaa darasaa baraarii masgida Baddeessaa jedhan. Manni sun, jaarmeni sun kanumaa jeetiin ajaa'ibaan moggollaalu. Isa jaarmeni masgidni Baddeessaa bareeda jedhan sun gaafa nan darasaa san manuma kana moo ni diigamellee shakkaa beeki gizee garii. Kanumaa mii jedhan. Yeroo guddisee beek. Manni kun eega dachiin tun maqaa masgidatiin yaamamte, abboonni kun beekutu mala. Eega guyyaa sanirraa yaamamte dabalamaa dabalamaa, jirjiiramaa, uf jirjiiraa, dabalamaa, miila xiqqaa amma taa'u kana guyyaa kam dachiin tun argamte humarraan beeku kana harka dhufe amma. Akkasii beeki diin jechuun. Diin jechuun akkanaa beeki.